Jawaar fi OMN miliyoona meeqa sassaaban mee nam tokko lubbuu nam tokko jijjiiranii beeku. Hanga jirraan erga dhaabbattee booda jijjiirtu. Nam tokko lubbuun jiraachisanii beeku. Maallaqa uummata irraa sassaaban bakka isaan galchan dubbatanii beeku. Itti gaafatamummaa yoo dubbanne akkanas dubbanne. Dogoggora isaan uumaniif deebi'anii dogoggora kun jedhanii beeku. Jaarmiyaan siyaasaa haa ta'u, miidiyaa haa ta'u, advokeesii haa ta'u, mee lubbuu nam tokko eessatti jijjiiree beeka maallaqa uummata irraa guuree malee. OMN dabalatee. Inumaa OMN maallaqa inni guuru akkamitti akka itti fayyadamu mootummaan Ameerikaatu seeraan isaan barbadeessuu danda'a. Saaxiluu ni dandeenyaan waan beeknu beeka. Nama Jawaaritti naaf tanaan jedhu immoo waan Jawaar itti na kadhatee tuffadheen asitti hafe. Jawaartuu qarshii hangana si kaffalu lafa si kennu tuffannee dhiisne. Har'a tuutni isaa titiisin isaa nama jala deemtee inaaffaatu gana godha. Akkan isaanii homaa nan dhibuun titiisni qoshashaa jala deemuun amaluma isaati. Warra aktivistoota jedhamanii warra maallaqa itti darbatamu Ameerikaa ta'anii yoo isin qabsoo qawwee jaalattan maaliif gaara hin deemne? Isinoo maaliif yoo Jawaar jaalattan maaliif mana hidhaa hin deemne ree? Oduu miti isin jedhu isaanoo maaliif odeessu ree?